Siimeetiin jira gabricha sinjaanjee gabricha yaaniin wariyan lammii Itoophiyaa taanan. So ammaan kan akka inni jedhutti Fir'oonon alaabaa kennaa haate Asmaraarraa leenuu jalaa fudhatanii Finfinnee keessaa baasanii baadiyyaa nu galchan jechuudha. Itoophiyaan deemtee Saudi Arabiyaa ni koloneeffatti mallattoodha. Yaappee. Ummata Itoophiyaa kanaa dhufee kaabaan beektaa masjiida rabbisan dhufee jiisuutaa gizee isaan jiisan already Suudii qabatanii jiisanii achi booda addunyaan ni goolabamtee Awwaaqmoo qeerroo fi qeerroo si boo jaabu react arras video biraa qabadhe si dhufee jira video part 2 hamza irra qabannee dhufne jechuudha kaleessa react dalene gimmaasha dheedhee dhufne jechuudha lakka am part na chef nu nagarreeyyuu malee ganaa waan baay'ee hasaachoo minni ganaa zabarru akkasumas olamaayatun baay'een deebii irra deddeebisaa jiranii ustaaz raayyallee waa wayii jedhe jira klippi isaallee achumaan hojii ilaallee zuwanni sattin tabin jechuudha doo video sattin tarin dure maybe kudhakka klippi ustaaz raayyallee hojii ilaalla sinin jira nuwanni qeeq waan takka qeeqoo manaamini nun gal maaliif waan fedhaa dubbatu waa'ee amantii dubbate waa'ee gosaa dubbate waa'ee biyyaa dubbate anen beekumsi kiyya bakka amantii waa'ee amantii irraa dubbatan hin gahu waa'ee biyyallee wakkalee bakka dubbadhu san hin gahu waan ta'eef anen ama regular citizen just fataachuu wajji kuflu waan inni jedhe irratti waan haga yaada haga beekumsa kiyyaa dubbachuu beekumsa kiyyaa ala taruu hin danda'a so warra garii jira watitti ana react irra godhee kuflu ati bakka amantii kee maali waan akkana kufalta mana baay'ee dammoo qufan na qabaara bataam kaman jirre kana challenge addaan hin kutu hidheeti malee qufaan na qabeera so yeah please like godha prime kennallee deemaa hin jiru so yeah let's go gara video kenna baay'ee bakkitee wanni taate bicha keessa laalla bakkitee ajanda taate tu hawaasa muslimaa bra komi guddaat wanti gaabbiti yookiin wanti dhiifama jettu jiraate salaati jennina waan ibsitu soo jiraate ajanda ummatti ajanda ta'uudhaanis ni beekamta arginee jirra ajanda taate yeroo wayimmoo jilbaaba yookiin immoo mudawwara gubdee ajanda taate turte maaliidhaaf akkas gootee yeroo sana hoo wanti si mudate keessa akkamitti dabarte ajanda ta'uu qofa miti komii guddaan lesratti ka'ee ture keessattuu hawaasa muslimaa bra komii guddaat wanti gaabbiti yookiin wanti dhiifama jettu jiraate salaati jennina waan ibsitu soo amee dhiifama ni gaafata no kunimmaa dhiifama hin gaafatu malee ani gonkumaa hoo waan dhiifama gaafadhu exactly that's what I'm saying wanjala dalagee dhiifama gaafata wanjala daleen okay wanni nan godhe maal seete amantii islaamaan baradheetin jira already haga namni islaamaa tokko baratu guutuma baradhe alhamdulillah quduraa rabbiitiin jecha asirraallee sujuuda hunisni salaa asirra sigori ujaawaasi jettee asirra maal taate saniif jecha ani waan hin beekun godhe ammoo irra hedduu nama waan hin godhe san hin beekan maal seeyanii uffanni adiin kuni amma ati arruma kaatee gurbaan kun yooniif uffata san uffatee imaamaa firra kaayee dhufe wantaa dhufe ayyaantu beekumsa uumuu guutame seeyanii mallattoo amantii islaamaa seeyanii to be honest uffati mudawwara manaaminiin waan takka bara amantii miti wal qabatu akkana fakkaatetti wanni aadaa warra arabootati I think so yeah uffati akka san uffata kanaa yooniif masjiida deemte garaagarummaa mindaa uffata kaaniin addaa 30 kudhanfaa qabdaa jee warra yaadu jira garuu wanni sun hundinuu kajiba jechuu ammallee namu kana wajjii gala waan jedhu kana I think mudawwarri aadaa jaraati malee amantii bakka hin bu'u uffata ammaan firraa qabu kanaaf isanii yoo masjiida deemte sagaddees tokkuma garaagarummaan qaban kanaaf jecha he's right gaara kun guyyaa jummaa qofa uffatanii shattootti facaasanii fannisanii jalaqamaan gara keenya uffata yeroo hundaa uffata ittiin daladdus waantu ta'uu danda'enni saniifuu isa kana yeroo dheeraa waan hin itti yaadaa tureef jecha yooniifin maal godhe dafee uummata bira ga'uu danda'a ergaan isa kanaa jeetti yaadee kaamsichi uffatichi amantiitti waliin qabatu saniifuu bum godhee dhooseef bombii isaan dabra geessa kumana yaade boodara deebi'anii irratti intalanii anillee ibsa kanneefi okay dhugaadha wanni kun amantii waliin qabatu amantiin islaamaa loogoo fi asxaa minaamin waanuma takkallee irraa bilisa sadiif jecha amantiin islaamaa waan itti homataniin hin qabdu kun yaani akkasitti isaanis amananii namni hedduun achi booda dhiisanii jiranii uffachumayyuu akkas inni aadaa arabaati anillee nama kana walii gala aadaa arabaati isaasee inni amma yooni fate akka isatti maashi gootee uffatte lammii biyya biraa taate jechuudha keessaa fi Itoophiyaa faa taate dheessirraa lafa buuse jechuudha waan itti firra guurtee jirti as taate asin nama shagotu tan inni sirraa dhee lafa buuse maali aareeti moo ati maaliif akkas godhe keessaa fi ilaalati Itoophiyaa taate akka isaanii sanii yoo deemte duraanuu Abiid Sinja Gabra Nun Itoophiyaadhaan nutakkaan gabroonfamne jennaan yaaboo inni gabra keenya sinja maaliif ni beektaa gaafa duratti akkam jedhanii yaadan hadiisa keessa jira
ummata Itoophiyaa kanaa dhufee kaabaan beektaa masjiida rabbiisan dhufee jiisuutaa ጊዜ ኢሳን ጂሰን ኦሬዲ ኻሱዲ ቀበተኒ ጂሰን ያቺ ቦዳ አዱኛን ni ጎለበምቲ ያኒ እሲውን እሱ ዱጋዳ ያደኒ ኪታባ ሐዲስ ያሙ ኸይሰ በረይሰኒ ለፈኻያኒ ጅረን አመተኩም ተካፊ ዲበሸን ይል ለሙማን ተኝሼ ኮቱማን ብየተኛ አኮ ኦፊ ኢሲቲቭ ፎከስ ቱፊ ኡመተ ሀማ በዳታደ ኡመተ እስላማ አዱኛ ተነረቲ ነመ ቢሊየን ለማኒታ ቢሊየን ለማን ኦሬዲ ni በኸለሚን ኢትዮጵያ ጉቱን እሲ ኡመተ በዱ ወከታቲ wanni kun dhugaadha hagamta ka koy hadiisa irratti barreeffamee jira ummata abaaramaa akka taate siyalte what saniif jecha sheekotiin tenyammoo ofuma isaaniitti dhufanii mallee hammeenya isaan hadiisa keessan ho'aan san dhalootatti barsiisaa deeman akka nuti illee hamaa ta'an ifumaaf deebiin isaanummaan ijoollee isaanii barsan amma bro intau wala amma bakana yo dhugaa ta'u intau malee ni beekta awwarri amantii islaamaa qaban guutuun isaanii hadiisa kana dhibbatti amananii akka jiiguutee sunni amantii kaaban ummata Itoophiyaa jiisanii amanan ijoollee isaanii barsiisan kuniin guddata generation to generation wal dhaalchisaa deeman jechuun hammeenya ifumaa jechuun dubbiin tun garuu hajiba. Eenyu beekaadha bar dhugumatti iyyuu bara akkamitti warra Itoophiyaatti diigaa kana ka jedhu akkamitti sanii yaadu. Gonkumaahu kaabaan diigamtus hin jirtu jechuudha. Maal barreessee hadiisa keessatti maaltu barreessee waan akkasii. Wanni isaan barreessanii ni beektaa hayyoota Arabootaatiin barreesse. Because Itoophiyaan tuni biyya abbaan fedhe attaa godhee cabsuu hin dandeenya keessaa takka. Okay sababa saniifichaan jedhirre. Kitaaba keenyarra illee saniifuu maal fayyadaman akkuma seeme amma alaabaa Masrii irraa kaaseeti waan hedduun takka jechuudha gaafa kush government ture gaafa sanitti kibba Masrii irraa eegalanii jechuudha biyya Egypt irraa eegalanii hanga Somaaliyaatti ummata kush government bulchoo ture jechuudha kush governmentiin kun ummata guddaa paawura qabu isaan choominni sammuun isaa akka fedhillee haasuu gira araan waan haasuu kun interesting wanni nama haasaa dhaquu nat tolaarte haga silaan kofallee beekteen haga silaa sirnaan dhageeffachaa jira malee. Suni Oromootaan hoogganaman ummata afaan kana haasa'u garuu Oromoo jecha yaa hin jiru beek ummata afaan kana haasa'uutitu isaan san hoogganaa jechuudha. Hogguusanii teessoon magaalaan guddoon capital city isaaniitis Asmaraa fi Maqalee. Gaafa san ummanni seemin jiru jechuudha. Ummanni afaan Amaaraa haasa'u hin jiru. Handurti biyya ummata kuush kana isa jechuudha. Handurti Oromoota amma jiru kana isa turte jechuudha. Seenaadhaan Asmaraa fi Maqalee turte. Asmaraa dhaqnaa fudhannu re. Gaafa san Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam mootii Habashaa bira deema warra isaatiin jechuudha intala isaa Zainabaa fa'aadhaan. Faamilii isaatiin. Deema Habashaa mootii naman zallamne jira isaan bira dhaqaa mootii amantii hundaaf wal qixaa jira jeen mootii san bira dhufan isaan gizee inni dhufu ummanni sun guutuu dhufan ni gaafateen isin isaa dhuftan ummanni akkanaa kun jennaaniin nuti akkanaa biyya Saa'udii irraa amantii haaree islaaminaa ta duraan ergamaan haareen xumuraa Nabi Muhammad ergamnaan amantii haareen fidde yaanii nuti nabiyyicha sanitti amannaan nu ariyanii yaaniin warri biyya isaanii lammummaan isaanii haa hogguusan gizee isaan inni itti himu okay ragaa maal qabdan jeen kanarratti inni ergamaa ta'u waan kana wanni yaadadha jihaada Hamzaa tokko irratti yaadadha laallee jira viidiyoo itti himan inni seera rabbiitiin bula seera Yesuusiin bula ni beektaa Najaashi jechuudha Najaashi ni beektaa Maqalee bulchi hogguusan okay yee ni beeka jechuudha inni already amantii islaamaa fiifuu kan kiristaanaa kan Yesuus saniin bulu waan buluuf jecha hogguusan dhugaadha jee amanee ummata san qubsiise. Gaafa gartee silaa Oromoo ummanni Aksum akka Najaashi kun hundiin dhufin dura ummanni kuni reersiin kana guututti ummata kush government ummata Oromootii ture jechuudha. Amma bakka tana gaafii hin qabulleen erga gaafas Nabiin alayhi salaatu salaam sahaabaa gara Habashaa erge ummati kun ummata gaariidha jedhee erge akkamitti deebitee Itoophiyaan tunin Habashummaan tun deebitee Itoophiyaan tun jechuudha Makkaa diigdii jedhanii hadiisa keessa barreessanidha amma that's my question one is jedhe keessa salaam akkami like it be confusing I'm just asking maybe warri deebisan haa deebisu warri beekumsa qaban haa deebisu gaafiti gizee tana gaammaan tana Oromoon cabuuf deemte amma gabroomuuf deemte kuush governmentiin diigamuuf deema eenyu jiisu deema naane Faraa'oona kabiyya Masrii kana jechuudha Faraa'oona nu beektaa isaati Faraa'oona lamaa jira santu cabse inni cabseeti
waan silaa Oromoon ittiin jiraattu mallattoolee isiitii fi guddina isii qaroomina isii guutuma fudhatee biyya sanii hambise. Alaabaa Masirraa kaase alaabaan Masirii immoo abbaa gadaati. Kush gavrimantii jechuudha sirna gadaa kush gavrimantii ittiin buluu tureeti. Alaabaan abbaa gadaatun fuudhanii adaruma qofa jidduu haatan jechuudha abbaa gadaa jidduu biyyi Ijipti adariin beektamu tabarris sanuma qofa jidduu haatee fudhate. So Fir'aawn alaabaa teenna hatee achi kaatee jechuudha. Baay'ee horma kenna. Akkasuma piraamidiin kunis wanni hedduun takka ta Oromooti. Wanni piraamidii illee ta Oromooti. Sadeen tun guutuu ta Oromooti. Hatta tangartee doolaara irra gubbaa jirtu. Akkana iji jidduu jirtu sun hundinuu ta Oromooti. Hiccitii rog-sadee tanaa maaliin beektaa? Beekumsa. Hiccitii beekumsaati. Hawusaa waliin dhahi akkana jigoota lee walakkaa. Abbaan gadaa tokko kursi miila sadii malee irran taa'u guzeenii fi aangoo isaa keessatti. Maali innaan aangoon miilli sadii jechuun rog-sadeen ni daddaaqaa mire zigijii akka kursi miila afurii tan nuti irra teenyu tanas hin taa'u. Diriirfatteen teessu. Koodii beekumsaatiin jennere ummanni abbaa gadaa huyyoon hin taane yoo isaaniif hin taane isaan gabroomsetti fincilee jiisuu danda'a jechuudha. Saniifu koodii beekumsaa waan ta'eef yoo kursi miila afur akkatti irra teesse akkuma mililikfaatti gabroomfata hamaa taata namoonni duraa hunkaatu jechuudha. Wait. Akkaataa de wal qabsiisee haasa'uun is okay is bareeda nama. Addunyaan sanbartee fudhattee akkasuma kush gabreemantii cabsanii jenereeshinii haaraya asmaratti afaan seemaa sa'u. Afaan Amaaraa afaan waraanaatiin beektaami afaan uummata isaanii fuudhanii jenereeshinii haaraya uummatan jechuudha. Uummata kush guutuma dhabamsiisanii dhufanii Maqalee akkasuma godhan dhufanii Finfinnee dhufan jenereeshin deemaatuma dhufan. Finfinnee yaadadhu Finfinneen amma caakkuma turte bosona safaruma jayaati Finfinneen handurtee Oromoo asii miti jechuus ibsuu barbaadeeti akka fakkeenya gaasii ta'uuf. Handurtee Oromoo asii miti gizeeniif as dhufan. Akkuma ati beektu uummata Oromoo tokkootiitu ture hagoojjoo mana citaa jajjaaratee jiraatu horii horsiifatee ni beektaa miiree warra handura lafatan irra ture. Gizeeniif mililuq dhufu afaan Amaaraa ni jira bakka osoo isaan hin dhufin dura ni jira Finfinnee hin jiru. Dhufaniiti uummata san buqqaasanii asii hojjisanii Arsii Harargee kana keessa Wallagga keessa if dura gaxaariyanii jechuudha. Bakka tanatti ifumaaf wal horanii afaan haaree aadaa haaree alaabaa takka afaan takka amantii takka asumatti uummatan jechuudha. Asuma lafa kaanii akka waan samii dhufaniis si fakkaatti. Nuti hin argine waan ta'eef jecha samii dhufanii asumatti uumaniif teenyamma garuu akkasii miti. Asumatti aadaa keetis afaan keetis ajjeesanii nama aadaa sittaanii akka ati Finfinneedhaaf lallabdu si godhan jechuudha. Finfinneen tiyya turtee keessa na baasan jettee as qofaa miti. Asmararraayis akkuma fakkeenya Finfinnee kanatti sa'ariyanii as fidanii Finfinnee keessaa si hojjeesanii baadiyyeessi galchan jechuudha galatti. Asmaraa nuti hin daree. Cuubinni waan barii dhaasaa malee. Amma addunyaa keessaa nu dhabamsiisan jechuun Masiriin achirraa eegalte. Masirii keessaa nu ariite. Deersii guutuun nu harkaa fudhatan. Inni beekte jenereeshinii ammarra jiraatu. Dhufanii asiis nu wareenii daggala nu hochiisan jechuudha. Suudi Arabiyaan wanni san gooteef maali? Uummanni kuni yoo akka duraanii sanitti kush gabreemantii san deebisee qaroomee jiddubaa kana guutuu isaa qabate Saudi Arabiyaa ni koloniifatan jechuudha. Fuuldura inshaallah Itoophiyaan Saudi Arabiyaa ni koloniifatti. Lolaan osoo hin taane attaakii osoo hin taane agriimentii waliigalteen funyugaaleen ni mallatteessite ofuma keetii osoo isaan. Akkamitti? Yoo wallaahi. Si gizee qaban nama fakkeenya filannoo gizee qaban. Itoophiyaan Saudi Arabiyaa ni koloniifatti. Koloniifachuuf teessee wanni isaan yaadaa turan san itti dhufuu teessi. Kaabaan hin diigamtu kaabaan kijibaa bar akka difeensiif irraa si godhaniifi. Amma ati bar gizeeniif Saudii teessu waan amata humta kaadhibba shanammeenya kee barataniif siimeetiin jira gabricha sinjaanjee gabricha jaaniin nu wariyan lammii Itoophiyaa taanan addunyaa biraati. So ammaan kan akka inni jedhutti Fir'aawn alaabaa kenna hate Asmaraarraa leenuu jalaa fudhatanii Finfinnee illee keessaa baasanii baaddiyaan nu galchan jechuudha. Itoophiyaan deemtee Saudi Arabiyaa ni koloneeffatti mallattoodha. Maagaay. Ifi nuti isaan bira waladde ija ijaan laalamne jechuudha. Kaaba jiisuu teenya biyya tana dhufuu teenya dhalootatti isaanii wal barsiisaa dhufanii mire saniifuu ati Itoophiyaa taanaan ijaamtuun si laalanii akka malee qoccollaa xiinsammuu hunda sirratti dalagan jechuudha. Waan kana beekaniif jecha booda gizeeniif kush gabreemantii ni deebi'e amma. Gaafa deebi'ee filannoo booda inshaallah ni deebi'e filannoo kamii? Isteeppii takkaffaan
chapter 1 reelsii guutuun ni fudhanna kush governmentiin gizee deebee lakkan guddachaa deema Suudiin bu'uuraalee misoomaatiin nutti hayyamti dirqama. Okay. I like that. Okay. Saudi Arabia nutti hayyamti ammaan kana Suudiin fudhannaa jechuun jiran akka jedhaa jiru. Saniif jecha Hamza Ibrahim. Nurraa warqachuudhaaf qabeenya isaanii guututti agriimentii gootee nu dhaalchisuu qabdi jechuudha. Hadachi keessaa ol yaa'u maal qabdi isin? Gaazaa fi daaba qabdi waan nyaatu guutumatti hin qabdu. Kanaan bitatti jechuudha isin. Bu'uuraalee misoomaa teekinooloojiis waanta maallaqa kanaan bitatti. Saniif jecha nuti illeen Itoophiyaan ammoo rabbiin uumama waan wedduu badhaaseef jecha waan isaan itti hajamu waan jiruuf agriimentii gooneetuma laaftumatti isaan kontirool goonaa jechuudha. Zagireetas Itoophiyaa gizee jaarti alaabaas ni jijjiirta. Sini jijjiirta waan hunda godhuu dandeessa. Itoophiyaan amma gizee lookashinni si babal'ate fuuldura maqaan isini jijjiirama alaabaan inni jijjiirama maybe inni dhufu suni akka Oromoon barbaaddu san takka afaan Oromoo afaan federaala Itoophiyaa biyya maqaa jijjiirratte san ta'uu danda'a jechuudha. Saniifuu gizee akkasii ati maqaa Itoophiyaa yoo jibbuun qabdu maqaa biyya tanaatti ture takka yeey Abisiiniyaa kajoo jibbuun qabdu maqaa lafa tanaatti ture Habashaas kajoos maqaa biyya tanaatti ture jibbuun qabdu wanni nana basheef hin jiruuf saniif gizeen Itoophiyaa irraa maqaa bira jijjiiramte Itoophiyaa kana darbuun qabdu jechuudha. Seenaa keessanii jira waan dhugaati. Waan atillee ni beekta ta'a jechuudha. Saniif hundaa'u jaalataatuma maqaa lafa kanaa ta'e fudhattee akkasii wajjin deemuu qabdaa fi dhanuu ani Habashaa ifiin jaa jechuu haraa gabaabaa. Amma waan ati kana kaaste kana seenaa kana akkaataa amma bal'istee sammuu keenyallee abdii keenyallee bal'istee nutti himte kana yoo xiqqaate like maximum isaa yookiin yoo guddate hangam tura yoo xiqqaate hangamitti nu ta'uu danda'a. Oh my God, yeah. Waan taateef ulalbaab Hamza Ibrahim mee hangam fudhata? That's a good question. Intro wanni guddaan duraa jechuudha. Step durarratti gaafa hiriirsii fudhatte kunis step tokkoffaa. Reersii kana amma galaana diimaa kana amma intro inni filannoo booduma godhiisa. Filannoo booda godhi. Yoo ta'uu baatee lolli dhufee seenta? Dirqama gaa. Dirqama illa aleek. Jechuun wanni wareegamaan hin dhufne hin jirtu mi'ooyitu isinuyyuu. Wareegama malee kan hin toltuyyuu. Saniifuu isaanuu bar humnaan dhufaniiti nurratti siistama jaaratanii nu bachiisanii jenereeshina haaraa afaan haaraa uummatanii atis akka isaanii sanis suutaan irra qabsaa'uu dandeessa. Gizee qabsooyte isaan fudhatte akkuma isaan nu dhabamsiisan nutis humnaan osoo hin ta'in achi dhaynee qubanne afaan aadaa keenya uumne jenereeshina haaraa achitti uumne hiriirsii kana gubbarra guututti afaanuma Oromootu haasa'amu ta'a akkuma amma afaan Asmaraati afaan Eertiraa haasa'amu kanatti afaanuma Oromoo deema. Dubbuma afaan Oromoo deemu tana keessa dur takka afaan Eertiraati asitti haasa'amu ture jettee atu haasa'u ta'is jechuudha. Handurti ni deebiti jechuudha bakkatti. Baay'ee bareeda. Handura Finfinnee miti handurti Oromoo. Achi hiriirsii. Handura jijjiirtee jirta. Handurti Oromoo wadidha yaa. Handurti Oromoo Asmaraadha. Okay. Bakka guddoo maallaa qabdu dhiifte. Maal asii qabdi Oromoo namoo keenya Finfinnee keessaa wata kan qabdu. Foogee dheeraa nuyi fi wanni hundinuu siistamni guututti. Guutuu siistamni kana afaan biraa asootti irraa fayyadamu. Maqaa keetiilleetti dabalamanii atis Itoophiyaa siin jechaati. Garuu fayyadamtu tajaajila guutuun argattu tajaajila Itoophiyaan argattooti ammoo maqaaf Itoophiyaa siin jaan atis booda waan tana ni dhufti jechuu barbaadeeti Itoophiyaa jechaan maatis asii waan fayyadamu. Daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan qophii keenya Soofmar podcast karaa miidiyaa Soofmariin isiniif dabarsus ni dhaga'ama. Sheekas manzumaanis ni qabda. Nama amantiitis akkasumas immoo manzumaas. Sirbaa fi manzumaanis waliin deema. Okay, that's interesting. Ni deema. Deema. Dawee jechuudha amma dogoggora. Paastumaa fi suugoo jedhin. Goraan amantiidha keessatti osoo hin beekin dalage tokko illee qabu waa hunda osoo hin beekutiin godhu jechuudha. Waan hangara nadaan geessa qofaan hin godhe. Balleessaadha jettee yaaddu? Gonkumaa balleessaa miti wanni nan dalagu guutuutti neessi jechuudha. Raakuma bishaan. Shuuminni bakka suugiddaan ija dhiqatee dhufe malee. Jecha yaa waa hunda sirbaaf manzummaan akkamitti waliin deema? That's a good question. Tolchee deemaree maaltu waliin hin deemuun hin jirtu maaltu sin. Orkaadhaa haraama sirbuun hin jedhu sin biratti amma caafa keenyattis sirbi haraama akka ta'ee orkaa garuu ammoo dhumarratti hin too'ibatu namni baay'een achi faarfataa fa'aa ta'u dhumarratti. Isin biroo akkam waan akkasiin jiru haraama hin jedhu. Ulul albaa bira fi seera rabbiin buusa keessa quraana keessa jechuudha hin jiru.
Okay, wait, oi, bro, what? Yaa rabbii uummata na keessa qexa kitaaba quraanaa jechoota baay'ee fi jechoota waliin dhoyin gonkumaa abbata keessaan argitu jechoota kum dhibba jaal qaba jechoota akka hawal dhawun jiru walafaan deebi'ee san keessaa hun jiru dhoowwaadha jeemee haraam jaamee ittiin dhiyaatin jaamee hin jiru sirbuun haraam hin jedhu waan maaf sheekonni yeroo tokko warra sirbannee amantii dhiisanii tarii uffannaa ta'uu danda'a hin beeku garuu haraam macaafa keenya keessatti sirbituun mootummaa waaqayyoon dhaaltuedha. Ni dhaaltu. Yo, artistoota waraabaa tasfaa kennaafii jira malee kun. What? Ni dhaaltiya. Egaa rabbiin tokko rabbii alama rabbii addunyaa guutuu tokkumaami kan hundinuu beeknu. Isa biratti akka quraanni jootti gonkumaahu haraamii miti. Yoo barbaadde wallisuu ni dandeessa. Ammoo wanni haraamii maal ni beektaa? Kijibaatu haraami quraana keessa. Yaa kijiba haraami. What? Kijiba achi keessatti yooniif guuttee yoo kijibde haasawni anaaf yaa ta'u haasawni kun guututti yoo kijiba ta'e haraam kijiba yoo ta'e haraam ta'a jechuudha. Okay, amma sirba keessatti yoo waan dhugaa sirbiti halaal jechuudha. Yoo waan sobaa sirbiti yaa sobaree onneentii akkana sii taatee sii baqaqxee nuura leenii fakkaattaa maalii taata nuura leenii takkaa ergen jiru sii kooluu qabaadhee sii bararaa. Baay'ee muuziqaa qofaa miti. Haasawnummaa namni dooliin haasa'u yoo kijiba amma namoota tokko hin jiru namoonni saaksiin adda addaa kijiban uummanni akkasii xurumbaa fi waan isaan gadhee kijibdoota jedhaman haraam. Si jabaatu turumbaa maarta. Waan akkasiiti haraami malee muuziqaa keessatti ergaa ta'e dabarfachuun haraamii miti. Ati ka quraanaa san fudhatta malee inni kitaaba takkaa maal jetteeyyu kan isaan fudhattu jechuudha. Amma akkam ni beektaa quraanni haraam jeen dubban amma hadiisa keessa haraam jedhanii ni jira. Maal seete? Ati ka hadiisaa fudhattu jecha? Akkasii miti gaa. Laal rabbiin maa farraxinaa fil kitaaba min shay'in jee jira. Saniif jecha kitaaba kana keessaa wanni hafe takka hin jirtu jechuudha. Kanarraa hafee kitaabonni biraa yoo dhufan. No, this nigga talk too much. Okay, partisee hojii deemne jechuudha waa'ee isaa. Ustaaz Raayyaa Abbaa Wancaa maal jedha wajji ilaalla. Tolcha deemaree maal toliin hin deemuun hin jirtu maal tolcha. Dhorkaadhaa haraama sirbuun hin jedhu sibiratti macaafa keenyattis sirbi haraama akka ta'ee dhorkaa garuu ammoo dhumarratti hin too'ibatu namni baay'ee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jettanii waamtamnu akkanuma usulubni ergamaa rabbiirraa qaraani akkana. Akkuma kana. Ergamaan rabbii bar qabla al-bi'saa utuu hin ergaminiin dura Zayd ibn al-Haaris taarika isaa qofattiin isin gaabar. Amantiin Islaamaa jaakeetii keessaniin safaramee nodhamu. Amantiin Islaamaa Itoophiyaadhaan safaramee nodhamu. Itoophiyaadhaan safaramee miti kan inni jiraatu addunyaadhaan jiran. Kanaaf adiyaanni addunyaa kana keessa jiru wanni chaalenjii nama godhu. Yeroo na haasa'u amantii biraan na dhaggeeffata. Uummata biraan na dhaggeeffata. Yoo jettan maal qaba? Nama kanaa na dhaggeeffata. Wallaalaa na dhaggeeffata. Nama kanarratti fookas godhee barreessee jiru na dhaggeeffata. Hayyuun na dhaggeeffata. Deegaan na dhaggeeffata. Beekaan na dhaggeeffata. Darreetu na dhaggeeffata. Gowwaatu na dhaggeeffata. Abshaala na dhaggeeffata. Jedhaa utuu haasa'ame hin bareennu sila hin toluu. Namni barate akkana jechuun akka Raayyaa kana namni gaarii jechuun akkana kun ammoo waan akka hin jenne nama akkana ati akkana taate hin jenne gorsi kennita. Ammoo olumaa gari jira olumaa hin jira. Bakka sheeko tiktook irraa warra jedheef irraa hin jira amma finne jedhee ka'u tokko. Ati akkana abaarsa irra buusanii abaaranii haali godhanii ekelee qodhaa akkasuma ta'u akka Raayyaa kana fakkeenyaaf fudhaa gorsaa maal jedhaan leeqee dhuma ta'u yaa viidiyoo itti aanu deddeebiidhaa galatoomaa waan turtaniif.